An dubbuma guuruma haa dhufte malee obboleessa kiyyaa wanni xiqqeenyaan coggaaraan ta'uu hin jiru mee kai manuma kana irraa bayaan hin barbaadu kanaa saahibummaan Ani maani maqaa kan keessi. Dubbiin irraa hin Ay tanaan na yaamtanii ree. Wallahi dubbii kana irraa hin barbaadu. Oggu nama dubbataniif quba qabdan oggu nama dubbataniif quba qabdan. Bakka ammaa ilmootu jirtu mee haala himtu waliin. Mee yoo quba wal quba qabaachuu Maalittiin quba qaban intala qubaa hin qaban. Way. Kanaafuu haasaa ismaa fudhatti geesse telefoonaanis waluma quba qaban. Wal quba qabna nuti. Yoo Mee maalumaa dubbii tana hundaa isiidhaan ga'e. Dubbiin ta'e oduu bar namlaa dubbiin haadhaatiif dubbiin obboleettii mana keessaa gadi ba'a. Oduu mana kanaa dubbiin irraa fudhatte dubbiin teenya irraa gandatti alatti hin baatu. Asii fudhachuu didee miira ati asiin jettee asiin kenna qaad deemtaa mi ala baate kaa maal gootu dubbii yoo alatti hin baane. Yaa rabbi yaa nama maqaan koo hundi na badee wallaahi nagee kiyyaan jiraadha bara addunyaa kanarra jiraachuu fedha nagayaan. Seen! Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Ani maal bakka sana yaamte mootii fi hojjette. Koo nagee nagee kottaa nagee. Maal hayi maal gurbaan na Maal jiraate jira. maal bultaan deemee. Hayi. Kottaa Maal ta'u? No, no. Laa uummati miti mee gattaay gattaay gattaay. Wayi saaba saabee gurbaan maal olaa na darbee kutu. Koo gattaay. Way yaa rabbi jabar yaamtan. Abdu yemmee koo gattaay. Samaaliin gattaa obboleettii amma mee waan uumame waan Mee maali, mee gattaa, gattaa. Jaartii jidduu Obboleettii yemmee na dhageeffadhu. Ati hojii teenya qamoo yaana malee oduu walirraa guree oduu an taatee haasoo sirraa bulee ganda keessa attaanii naan haasoo guuteen irraa ganda keessa. Maaltu kana jira? Mee ammaan tana jaartii mucaa kanaatiif kana ilmoo mee jaartii illee danta jaartii namni hiiti jaartii abba nama jiru jaartii horata tamaam jaartiin danta ilmoo isaa mee ilmoo isaa keessa maadda ba'a. Maaltu itti baase maaltu kana jira? Dubbiin dhiyoo namichi teenyee si biratti haasoo san namni biraa eenyu nu bira jira si malee mee eenyumaa nu bira jira. Siin dubbata jedhee waan takka hin dubbanne. Waan takka. Akkamitti lakki qilleensaa giiftii If shakkitan if shakkitan if shakkitan malee isin maa if Jette, shakkitan malee jaartii jette, laal. intala amattanii maal if shakkitan malee ammaatu naan Obboleettii beektaa namni laal hattuu arrabni qal'aadha jette duraan ofirraa danda'an taa'e waan akkanaa kanarraa waan akkanaa kanarraa obboleessa kiyyaa jechuun ana obboleessa kiyyaa jechuun waan addunyaa irraa qabu hin qabu obboleessa kiyya malee hin qabu bannaaf inni garaa tokko keessaa dhabe. O dubbii namaa dhaggeeffattee gisee fuutee jaartuma isaa sana geessee jaartii isaa irraan deebitee haasoyte dubbii hunda waan nu deemne takka bari namni hin takka hundi akka waan nu birii jirtu ammoo nuti mana kana keessa hojii jirra isiin mana kana keessa waan jirtu bakka biraa jirti. Laa ani waan takka wanni himee isin jirtu maaliifin isin himu? Isinuu intala ilmoo osoo isinii qabdu osoo ilmoon isinii deemtu intala sun osoo isiin ilmoon isinii deemtu intala firra intalti nuun taane jettanii waan ni jettanii ani maaltu isin nagee maaltu naan gee? Ani irra ammallee intala amma adda baaftu isin hin jenne nuti ilmuma teenya irraa ammallee kun osoo biratti iyya ammallee deemne kee an dubbuma guuruma haa dhufte malee obboleessa kiyyaa wanni xiqqeenyaan coggaaraan ta'uu hin jiru mee kai manuma kana irraa bayaan hin barbaadu kanaa saahibummaan Ani maani maqaa kan keessi. Dubbiin irraa hin Ay tanaan na yaamtanii ree. Wallahi dubbii kana irraa hin barbaadu. Oggu nama dubbataniif quba qabdan oggu nama dubbataniif quba qabdan. Bakka ammaa ilmootu jirtu mee haala himtu waliin. Mee yoo quba wal quba qabaachuu Maalittiin quba qaban intala qubaa hin qaban. Way. Kanaafuu haasaa ismaa fudhatti geesse telefoonaanis waluma quba qaban. Wal quba qabna nuti. Yoo isiin laal isin agarree ani nam tokko nagarree intala nagarree. Bakka nama isi mana isi nama isi suutumatti hin dhaqa. Annaa fi isin jalaa wal faamne ilmoo teenya qofaan jalaa fuudha malee waan takka waan irraa gurgu. Haadhaa fi ilmoo kanatti addaa baasan. Haadhaa ilmoo addaa baasan. Ilmoo takkaa jeeteen haadha cinqii ilaa jalaa obboleessa cinqumaan jiraata ilmoo takkaa jeeteen. Haati sun aayidaan beektumti intala ilmoo achi fiddanii miraasa kan Aayidaan nuti. odoo haati isaa jirtu hin jirtu odoo na obboleettii isaa jirtu hin jirtu waliin tumtu haa isiin bar dhiiga kiyya. Obboleettii ammallee bakka sana hidhamnaan ani sumaan gaafadha. Achi hidhamnaan ilmoo keenya akkattiin sirraa fuudha akkatti siif beeku. Namni ani isii sunis hin beeku walaa waan takka an tana ettee ta'e achi narraa dhaba. Mana kee bakkaan beekaa Way na tumuuf na yaammatanii na tumuuf na yaammatanii jecha tokko hin jenne jecha tokko hin jenne. Amma nagee allaa saree mana fi turtee hojii jette Oromoon narraa bahi. Na bilbiltanii na yaamtanii. Uleef na yaamtani uleef. Nagaan- Uleef na nagaan yaamtani. irraa bahi. Moona tumuuf na yaammatan. Sintumu nagaan irraa bahi. Nagee keessanii adeemaan ta'a. Narraa bahi nagaan nama dubbii nama hedduu deddeemu. Ajaa'iba fideen ammoo. Fuulaan teessanuu ulaa manaa maati namaaf hin banamtu. Anna immoo dubbii nama hedduu Osaan irra. Fitti amantaa kiyyaa beektii amasi. Natti hin dhiyaatin gara telefoona kee duratti hin duwwan. Way ajaa'iba qabdi namtittiin. Yaa abdoo keenya yaa dhiqishu gattaa fura fudhadhu yaa obboleessa kiyya. Way yaa rabbii kiyya. Wallaahi gubattee bara kiyyaa bara otoo sin ta'in anuu mataan na oofu jedhanii. Namtittii tana way namtittiin tun bara adagaa isiin adaguma biraan namarra keessi malee waamuma biraa fayyadu manumaan qabdu. Ati mamee maaltu kana sira kun jirta? Ni baasa bakka isin jirtu naa baasa qabri qabri tun jalaa baatoni. Mee amma ilmoo xiyyeessatti argadhan amma isiin deemteemi. Wanni gartee isiin ilmoo xiyyaan gartee guyyaa sani aaree isiin na gooteetu gartee ilmoo itti na kannisiise malee osoo guyyaa sani itti kannuu baadhe arraan tana baraan akkatti barra. Amma uummata akkanarraa dhis ilmoo ta'e ilmoo ta'e feexameeti. Barattuu keenya amma yoo isin teete fadhiin jiraatu tana otoo isin ji'uu bariin fadhiin kunoo ijoolleen xixiqqishoo tana laalta amma haadhi galaa ol kaatee tana xixiqqoo tana deemaa bari yaabu maaluma taate ilmoo namni saga haati ilmaan sagaliitu ni deemti haa deemtu qaa. Ilmoo tee takkaa bar ilmoo takkaa misa isin ilmoo takkaa bar takka bar korona gurraatu namaan keessu takkitti tana bar akkattiin si jiraachise ilmaan si arginu. Maal taate? Asaan didii badda kun danda'uun yaa Amma narraa dhiisi isiiti. Asaanti anaa bakka isin seente seenee baasaan siin jedhe kanarratti ni ibtu. Bakka isin seente seentee naaf baasa ati hoo takka yaade tokko dhiisi yaa mucaa bar dulloon ta'e hiriyaa ta'e fiigattaa ta'e yoo yaraa rabbii kiyyaan akka homaan ta'a. Gisee ilmaa balu bara obboleessiti ilmi sannaan jaammeen akkamiin ta'a? Akkamiin ta'a? Itti dhiisi silaa waan hin godhu hin qabu. Ammoo manni isii manni amma asitti kalaawu manni ganda isaaniitillee asirraa fagoodha. Mana obboleettii isiitiitu naannawa kana gartee jira bakka gartee duraan itti galanii illee ammallee isaanis deemanii mana isaaniillee bakkaan duraan dhaqee mana isaanii saniin dhabee jiranii bakka sana mana biraatii keessa jira. Asii mana bira jijjiiratanii naan jedhan manni. Mee na dhagee ammaa tan zaat kana tana mee laal an beektaa zaat kana na waan haasee faanu dhiisee hin bu'u. Ati immoo laal manaa miti maa qabriin isin jee bar mashme wanni qabrii irra fagoo ni jirti hin jirtu. Qabrii yoo isin seentee immoo jirtu qabrii dhaqennaa tokko isii irraa fida. Anaa isii irraa fida anaa isii beekaati. An bakkaan gartee mi isii dhufe naan laal akkana fincaa bira gurgurti niin beeka amala kiyyalle na beektatillee ni. An ilmoo ta'e gartee mi akkatti laal ish ni agartaa sin jee silaatu ilmoo tiyyaa jettee laal amanuu dadhabde na agarta kan si godhu ta'u. Ati immoo gaafaan laal ilmoo rarraasee irraa fide ammaa jaartii tiyya jee gurra banii achi dhaabbadhu. Guyyaa san naa anaa feetu guyyaa tiyyaa guyyaa san. Kaimeen yaana yaaniti mana obboleettii san ni beektaati. Niin beeka amma way maal hin beekne mana obboleettii siin hin beeka bakka isiin deemte hunda niin beeka harkatti hin beeka. Kai dhayineti mana obboleettii san dhayinee asaan tiyya kennee dhufna. Ati amma silaa kaimii anaa gizeettu sana ifiif dhaqu deemta moo ifumaaf dheeytee bakka isiin jirtu baruu deemta. Nuti hundi yaa dhaggeeffachuu barbaada. An eelaa ati ala dhaabbatta anaa mana ol seenee miyyoo fuudha. Si fuudhee. Ee anaa miyyoo fuudha ati kana ijaan isii yoo laalte laal gartee mi ija teet irraan si beeka. Wanni takka Ijaan isii laallan naaf itti xumuramne asiin ajjeesa. Nuti yoo ta'e qofa barbaada. Laal bar narra guddattus qabina yoos dadhabe wayii wayiis dha'us dadhaba. Dhaheetiin lafaa si dha'u taa laal obboleettii bar obboleettii deese anaan jedhani. San booda amma laal bar gurra muran qaama gatafaan beektu hangas. Kan nun ammaa ta'e dheeyna. Dhayneeti An alattiin si. Ati ala dhaabbatta. Mana ol seeneetu maal laal dubbii tokko hin godhu miciyyoon hin beekame. Miciyyoon laal yoon dhaqee laal adda adda itti kan naafaan fiiti. Dhaqee miyyoo fidee dhufa. San booda nagayaan ta'e hulaa qarqara mana kiyyaatti illee mana keenyaa illee qabattu. Isin amma ati aara uffadhu gisee karaa hin namuu jedhe. Mana kanallee itti deebi'ee hin tolchan jedhu. Yaa Rabbi yaa Allah. Deemni akkuma jedhamu.